manjiru arjana kake badera no jalalake harka barabarani kanjiratu durgami kadum ya gofta barabarani agisa kanjiratu durgami kadum ya gofta kasumanjiru arjana kake badera no jalalake kabinnis miduma angonis midarba yani biya lafa roda gababa kinar kan ke gofta barakan jirat harka roar ka kirat unna kan tatu lille barabarani kan jirat dum kadum ya gofta barabarani kan jirat dum kadum ya gofta tasumanjiru arjanaka harka badera no jalalake tasumanjiru arjanaka badera no jalalake mudaka muda dandi ke gofta ko dano ko tiati idono kanako omayunda mero obsasi gade harka koko ndati andeni nagadile barabarani kanjirato dogomi kadom yegota barabara agege sawakura ndike sawadaye dogomi kadom yegota tasumanjiro arjana kake baderano dursite tumeta Mitiani agani jela mulfinasa kanati ojetto undogar mafi sitia manera rawadi kano harka makakir kabate ulile isao gamo barabarani kanjira chodo mikablo agige sanju barabarani kanjira chodo mikablo yagota tasumanjiru arjana kake badera tasumanjiru tinjarabe tasumanjiru arjana badera naja tasumanjiru arjana kake badera naja yusite chumeta mitiani adifi kanati ojeto undugaru mafi sitia manera rawadin kano harka makaki karate isao damo barabarani kanjira choro mikado yago agesa barabarani kanjira choro mikado tasumanjiru jara tasumanjiru arjala kake badera makudode sekasabe tasumanjiru arjala kake badera no jalalak galata silado unda sadede gejira waewa umaki amane furade jalalan nawati garama kit harka jagau galaniko arsana farkote barabarani kanjira chodo mikando yago agege satilani bakasa kanjira chodo mikando ilile wadaye tasumanjiru arjana kake badera noja tasumanjiru tasumanjiru arjana kake harka badera noja tasumanjiru tasumanjiru arjana kake badera noja mudaka bumiga dandi ke gofta ko tanoko tiati idobo kona ko gajara omayo namino osasi gabe idoko undat harka andeli nargane barabarani kanjira chodo gomi kadum ya gofta barabarani agesa kanjira chodo gomi kadum ya gofta tasumanjiru arjana kake badera agesa namara sabe tasumanjiru arjana kake badera
Yesus Kristos galanni isaaf ta'u. Mee warri gammadda harka keessan lamaan baasame harka keessan lamaan sa. Gammaddaniittu eenyutu isin gammachiise? Isin kan eenyuti? Sagaleen keessan hin dhaga'amne. Isin kan eenyuti? Ammayyuutti dabalaa isin kan eenyuti? Harka kan eenyutu uume? Abbaan biyya kanaa eenyudha? Ummata kana kan uume eenyudha? Ummata kana kan hogganu eenyudha? Kan isin geggeessu eenyudha? Biyya keessan waaqayyoon dhangalaasaachuu hundi keessan. Itti dhimmaa fayyada. Dabalaafi. Sadii golaafi ammas waaqayyo. Boqottanii kan nama boqochiisu eenyudha? Haati keessan isin boqochiisuu hin dandeessu. Abbaan nama dhashe nama boqochiisuu hin danda'u. Obbolaan ofii nama boqochiisuu hin danda'an. Aara nama galfachiisuu hin danda'an. Haati ofii gaafa du'an nama awwaaltee nama biraa deebiti. Haati ofii boossee nama geggeessiti. Abbaan ofii boo'ee nama geggeessa. Namni nama wajjin awwaalame jira? Natti maamaaloo namni nama wajjin awwaalame jira? Biyya kana haati ilma ishee biraa nafu jettee awwaalamte jirti?
kan nama duukaa du'ee, kan nama duukaa ka'ee, kan nama duukaa kufee, kan nama duukaa ka'u Waaqayyo duwwaadha. Galanni isaaf haa ta'u. Ililjeeraan maqaa isaa qaba. Garaadha keenyaa keessa kan nu kaa'e eenyudha? Yeroo harmooliin keenya garaatti nu baatanii waxiin isaan nyaatan ija keenya nu gubee beekaa? Beekaan jedha? Yeroo garaadha keenyaa keessa teenyu bishaaniin marfamnee teenya. Maaliin marfamnee teenya jedha? Bishaaniin marfamnee teenya. Bishaan sana caalaa immoo ijoolleen xinnoon gaafa teessu garaatti gadi galagaltee teessi. Akkam taateen jedha? Funyaaniin gadi galagaltee teessi miti? Bishaan dhiisu funyaan ishee keessa ba'ee beeka? Eenyutu ishee eege? Natti himaa eenyutu ishee eege? Haati keenya gaafa ulfataatee garaatti nu baattee rafaa turte nurra ciiftee nu ajjeefteetti eenyutu nu eege? Waaqayyotu nu eege. Waaqayyo garaa keenya keessa garaana keenyaa keessa teenye ji'a 9 guyyaa 5 guutuu qallaba keenya karaa hiddan nuura keenyaa nu qopheessee nuu kennaa ture. Eenyutu godhe kana? Waaqayyotu godhe. Garaana keenyaa keessatti ji'a 9 qulqulluu kan nu eege eenyudha? Haala keenya kan eege eenyudha? Waan isin dhibu Waaqayyo kana duwwaan goone. Garaa haala keenyaatti karaa hiddan nuura keenyaa eeganu qallabaa ture booddee dhalachuun keenya immoo ga'e. Gaafa dhalachuun keenya ga'u immoo ijoolleen koo kun nyaata barbaadu jedhe beekamoo beeku. Kana booddee maal godhe beektu isa karaa hiddan nuuraa nuu kennaa ture immoo karaa harmaadha keenyaa nuu fide aannan godhe immoo haadha keenya keessa immoo aannan kaa'e immoo gaafa dhalannu immoo karaadha keenya immoo akka aannan dhugnu immoo nu taasise. Kana eenyutu godhe? Waaqayyoof maaltu taare? Galata duwwaa. Isa duwwaa barbaadan. Umurii keenya guutuu guyyaa guyyaatti halkan halkan bakkee yeroo deemnu yeroo rafnu kan nu eegu eenyudha? Namni gaafa rafu of gatee rafa. Nama of beeku jira gaafa rafu? Namni beeku jira? Afaan keenya bannee namni yeroo rafnu tana turuuf teemma goondaan nutti namni ta'e maal gootu afaan keenyatti. Eenyutu nu eege? Utuu nuti afaan bannee rafnu utuu antuutu taaltee afaan keenya keessatti maal gootu? Eenyutu nu eege? Utuu nuti afaan keenya bannee ciifnu bineensi mana keessa deemu darabiin tokko, bofi tokko, marrataan tokko utuu afaan ulitee hin danda'amu hin danda'u. Eenyutu afaan keenya banaa sana nu eege? Abee? Eenyutu nu eege hin jedhe? Waaqa kanaaf maaltu taare? Maaltu ta'a? Utuun isinitti himin galata keessan dhangalaasaa fi mi'oonni keessan. Waaqayyo mana ga'a hin jedhamu. Waaqayyo isa kana hin jedhamu.